Maan beeytu. Maamad Iliyaas kun wanna Paakistaan keessa. Paakistaan keessa Musta'iddeen isatti galti. Isa galti. Haa. Isa galti. Ahaa. Addaroota tana itti amanee jala deema. Isatti. Eh, Haaya. Bar gaafa duraa faa gaajjirra dhaquurra Paakistaan jaaruu irra caala jetti jan. Jarri. Eh, Musta'iddeen tun. Adaroota kana achi keessa. Magaalaa tana ni jijjiirti gaafa duraati. Ni usteeti dhabamsiifnee ustemma sana. Hafuuran baaftu. Hin dubbattu. Nis kitaabuma kanaan qaraane. Wayyaan isaanii karaa xiqqoo tafsiira miilaan keessa deemu. Sanii kun duuba barmoota jedhama. Riyaada baatanii ol kaanii magriiba ishee jidduu riyaada baataniiti. Kan hiikkaayyuu hin tolchine. Gaafnuun paalaman gaafa dhufne achi galii kanatti. Mee boo isin kophaa warra daawaatiif hin jettani. Jammaata keenya jettani. Mee quraanni kun eenyu dura bakkeerraa ka'e araba. Yaa quraana yaa ayyuhal arabu juu. Jechuun yaa ayyuhan naasu. Ka islaamaa fi ka islaama hin ta'in erguu walii qabe yaa ayyuhan naasu. Hoggaa warra aman immoo yaa ayyuhal ladiina amanu jechuu malee ka maqaa dhahee jinsii takka dubbatu. Quraana keessa galtanii maa karaan sun isin hin bal'annee jam'aata keenya jettan. Haaya. Islaamaa mi isin maal deebisan? Haaya. Hafuura achi booda shishimtaan. Wallaahi ajaa'ibamma. Uummata akka harkaan qabdu kaaniwwan kana godhatti. Zeeroo. Wanni kun amma ishee amma Abdallaa Rarii kun maaltu itti hakamama akka islaamaatti? Hoo inni isaa kitaaba hedduu kaa'e. Kitaaba hedduu isa dubbata. Maal jedhan isaa? Ahbaash. Ahbaash jedhanii gamatti kitaaba meeqaa itti kaa'ame. Asitti baratee deeme inni asii. Haaya. Ahla sunnaa rabbi. Haaya. Ahla sunnaa rabbi isa kaa'e. Albaanii fa'aa irra raddiin godha jaaha. Haaya. Albaanii fi Sayyoo Masaabii fa'aa. Sayyid Qutbii fa'aa. Kaan maarkisoota jawarra shawsaalisii san jala deemanii ulamaa gurguddaa kan. Hayyee. Wayya Albaaniin fa'aan aybii maal qaba? Haaya. Maarkisii immoo maal jedhani? Maarkisii warra shawsaalistiiti. Haaya. Sayyid Qutbiinis akkasuma jedha. Hayi sooshaalistiitti hidhata. Hidhannoo. Inni akka namni jala hin deemneef akkana godha. Haa jara kana jechitti nasaba. Albaanii fa'a. Haaya. Kanan nasaba. Ajaa'ibamma. Waasittuu nama hunda Hayila Sillaasee himeetti kaan kunoo asii goree achi baqate. Haaya. Ari'anii adaloota kana barmiila bishaanii keessa bultii 40 bulche amaatee ka fixe malee. Inni Abdullahi Harariitu wanjale Hayila Sillaaseetti. Haaya ulamaayi. Haaya. Isaas wanjalaniiti qabu kaanaan Hayila Sillaaseen qabu kaanaan waqti najji ga'ee achumaan kote asitti hin deebine. Amma cinaan adaree garii isan feetu. Haaya. Adaree gurguddaan kan dhabamsiise isa. Asitti akka dalagee gamattis akkasuma Lubnaan biyya shoorarqaan itti guddatte. Tana beekumsa hedduu qabu hin jirre. Achi hirkatee dirreen bal'atteef jedhe. Akkasii sittaa hibziidhaa jedhanii kiyyiba jedhe. Haaya. Sittaa maal abbadaam inni. Wanni eenyallaahu jennaan fi samaa'i. Sanba hin kaaranni. Hadiisa san. Haaya. Hadiisa batee hadiisa muslim. Akkas jedha. Ahaa. Ajaa'iba. Ol hin taane numa jedha. Haaya. Nuti himaa kanarratti irratti godhe jee kitaabatti kaaya. Haaya. Waa namni warra atbaasaa malee jalaa dhagee hin jiru. Mudeemee gahamee naguma jira. Nama dogongora tokko tokko nabiyyii malee dogongora namni hin seenu. Ni seena. San fuudhee takkittuma saniin dubbii isaa hunda jechuun harkaa hin balleesse jaa. Duuba namni hukumiin wanni arshii irratti ol hin taane rabbiin je'u hukumiin isaanii maali? Kijibsiise gaa kun maal kaafeera jedhama. Qura'aana kijibsiise. Kijibsiise. Ajaa'iba rabbi. Waan rabbiin jee kijiba godhe. Taka kana je kuni eenyu? Nabi Muhammadii je. Wakiltaa yadee yamiinunii rasuula jeemi. Hay kijiba isumaan jechu malee biyya maaltu biyyaan gahe. Ni kijibee rasuulli jechuun. Yamiinuuni waan biraatiin fassarama akkana jedhu. Auzubillah. Waan yoo akkas ta'e biitti beektummaan dubbannee waan nama kafarsiisu dubbate Rabbiin. Wallahi hin beekne waan jiru. Allah waan nama aarsu. Min adulumaati ila nuuri jee. Hay nuurarraa dukkanan naman baasa waan nama kafarsiisu dubbata Rabbi. An dubbata wallah. Tura ajaba mijaab. Ajaa'iba wallah. Nama ajaa'ibsiisa. Nama ajaa'ibsiisa. Jecha ulfaataa. Jecha ulfaataa qalbiinuu arrabni jechuu nama sodaatu. Sodaatu. Ajaa'iba. Ajaa'iba wallahi. Rabbiin Rabbi. Waa xiqqoo qaba qabii biyya. Waa xiqqoo qaba qabee malee hayni Rabbiin malu. Sirri. Rabbi haa qajeelchu jenna malee. Rabbi haa qajeelchu jenna. Haa qajeelumina fedheen.